Ati qunxurroo maalirraa feeta ciniinta duraan. Ciniinee naan hin kaa'e. What oh my very dangerous. Atiif Nasraan maal wal dhiiftan? Narra guddoo jennaan dhiisee miti na ajjeefte. Dhiiga na keessaa fixxe hin fedhu. Kissing gootee Dhiiga gisee keessaa my fixxi. Baby key calm down, my baby understand, my baby underwear, my baby go it go, oh, day las yeroo ati jetteeni. Kaayiroo dhufa bakka kaayiroo dhufee wal finna malee ta'a. Kaayiroo dhufa. Kootu atiif Kaayiroo. Ati kaayiroo kaayiroo dhufnaan kaayiroon laali kaayin jiraa miti lola addunyaa sadaffatu banama. Asliin dheeraadha, ati dheeraadha, dheeraa kana lamaan jidduutti lolli deemamu lola lola hama. Isi koy duraanii single baay'attee baram Abduseen single, haati faatee single, ka mataa boluuqaa maqaan eenyu ka koofii ofirraa lafan keenya sun. Macaa maqaan Maqaa eenyu. Natti waami, natti waami, natti waami, natti waami. Dhiisuu bakka. Maal wal dhiiftan isa? Atiif Nasraan maal wal dhiiftan? Narra guddoo jennaan dhiisee miti na ajjeefte. Dhiiga na keessaa fixxe hin fedhu. Dhiiga na keessaa fixxi. Ee, narra guddoo isiin ganna 34, ganna 21, ganna 10 agamiitiin na dura jirti. Yoo dhiigi na keessaa dhumate hoo na ajjeefti. Duutee si jaalatti bar rabbi jedhi, duutee si jaalatti ofii bar ganama galgala waa'ee kan kee malee wanta kan dubbattu. Amma kunoo jaarsan na fuudhi jettee achi dhaabbatti. Isiin maa bakka akiraa maal itti isiin bakka kunoo qabrii maal itti? Achi Leeffata maal itti masgiida isiin? seentee masgiida keessa ari'an jedhan dubbii nagama ga dhugaa taateen beeku garuu. Eh? Masgiida seentee masgiida keessa ari'an jedhan. Eenyutti ari'e? Nasraan. Ee Waaqayyo. Eh? Isiin afaan boolla akiraa maal deddeemte? Boolla akiraa sun deddeemte isiin. Sheekota maal irraa Sirba beekti? dhiiftee bar, sirba dhiiftee bar. Dhiiftee? Sirba qaata dhiifte. Oh my goodness. Isiin koo ijaarsa amma siif isiin amma yoom heerumtan? Anin kakadhee bar. Akka Ameerikaa dheettu malee hin heerumtu? Kanaadaa deemee achi heeruma dheeti. Maaliif jennaan beektaa baabdii? Dhiira teena ta'e yeroo ammaa tanatu iyyuu gizee atiin si jaaladha jetteen okay siin jedha. Ayyee. Deebisee jaalala san deebisee siin ibsu. Ammas gizee alarraa galeetiin jedhe si dhungachuu, kissing si godhuu hin beeku, ol fuudhee mana keessaan siin hin deddeemu. Galee taanaan laal ruuzattii kana qarqabatee achi yoo siree irra gad ciiseetiin jedhee, siree irra yoo gadi ciise waa hin jiraamti miira keessa nama galchuu, my baby, I love you, I kiss you, my everybody, my everything, my all of my body. This is not fair. No, no, no training. Yeah. Argitee dhufe taanaan laal kaa kissing kanaan laq kissing makanaayyuu kanatti si godhu hin beeku. Ija si dhungachuudhaaf funyaan si arraaba dhiirri kenna. Rakkoo dhiira kennaa xiqqaan. Ija si dhungachuuf funyaan si arraaba. Ee Waaqayyo. Yeah. Mana barumsa jaalalaa maan geessin? Kanaafi dhiira Oromoo jaalala barsiisu kissing gootee my baby key calm down, my baby understand, my baby underwear, my baby go it go, oh, day yeroo ati jetteeni eessa baratte qara kana, eenyu si barsiifate, ka duraanii waliin turte akkana sii ta'a, ka duraanii waliin turte akkas si godha waa'ee akkanaa kana. Ee Waaqayyo. Amma gizee laala akkan itti beeku gizee alaa galu hambaalee mana keessan sin deemu, gizee si biraa deemu si dhungatee si biraan deemu, gizee alaa gale gammachuun sin simatu. Yoo galee siree koree bira. Gizee si wajjin rafu duyda si galee rafaa, yoo ati laaltu qabbanaahaa. Anama anama abbaa manaa kiyya jechuudha. Maal irraa barbaada? Gizee galeetiin jedhe baadhatee mana keessaan na deemu ol fuudhee. Amma Hamzaan baadhachuu si danda'a duuba dheerallee humnallee hin qaba. Maa didda duuba? Dhiira Oromoo bee takkitti ma dubartii baadhattee mana keessaan deemte argitee ati hin jirtu bar takkitti ma dhiirri Oromoodha yoo si fuute malee ol si fuudhu ta dandeettu argitee an takkitti ol nama fuudhuu dandeessu hin argine yoo nama fuute malee. Bar safuu jettee harma tetteetti jaarsa jaartii isni safuu jedhanii nan paaran. Safuu jedhanii jaarsa fi nan jaartii ofii nan paaran hin rakkanne abboo. Faranji. Amma laal ka faranjiin bakka argite jaalala sii kenniti. Faranjiin bakka argites love is time, love is never give up, love is funny, love is bakka faranjiin. Ati qunxurroo maali lafeeta ciniitti turan. Ciniinee naan hin kaa'e. Waanti eewoo maali beeku ta'an jiras. Guys, please, please. Waan ari'uu ciniinu kula. Oh my God. Mee maal isinii qaba garaan hin jabaattan akkanatti. Ati sila akkamitti ciniitti jira qunxurroo? Yoo siin hin kaa'e ciniina. Gaggaba. Guys, harkaan fuutan. Harkaan fuutanii jedhee bara harkaan fuutanii motora takkaan nama harkaan fuudhu hin qabu waan abbaa abdii harka. Mana gubbaa mana miti hadiisa. Thank you. Haadha faatee amma dhageeffadhu qadaatiin tante rakkinni shamarran Oromoo shan naa himta rakkinni dhiira Oromooillee shan naa himta. Rakkinni dhiira Oromoo dhiirri Oromoodha. Dubartii takka ni fuuti malee maalirraa akka barbaaddu hin beektu. Tap godha guys. Tap screen godha. Dubartii takka ni fuuti malee dubartiin sun maalirraa akka barbaaddu hin beektu dhiirri Oromoodha. Taakka. Lammaffaa ijarra laaltee namaa hin beektu. Ijarraa waan jedhamu wayii namaa hin beektu. Ijarraa. Sadaffaa ammoo ta sadaffaadha. Haadha manaa ofii tana ofii gammaduu malee siree irrattis haa ta'u, homa kamittuyyuu haa ta'u, haadha mana ofii gammaduu malee irra caalaa jaartii ofii gammachiisuu irratti paarsentiin isaanii baay'ee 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 underwear jira. Wanna xixiqqaa meeshaa. No! Irra kannee jee bara. Haadha manaa ofii tana gammachiisuu irratti dandeettiin isaan qaban gadi bu'aadha jechuudha. Gadi bu'aa yoo jettu dhungachuu moo garagalchuu moo mana keessan deemuu moo adda Homa baasnee? kamiin irrattuyyuu fakkeenyaaf siree haa ta'uu, qarshii kennanii isii gammachiisuu haa ta'uu, yeroo kennanii isii waliin haasa'uu haa ta'uu, baay'ee gadi bu'aadha dandeettiin isaanii very small. Okay. Ta arfaffaadha. Ta arfaffaadha. Dubartii takka dubartooma ta'uu bicha argee fuudhe malee maa fuudhee hin beeku. Because amma yeroo tokko tokko nama tokko tokko yoo laalleet hin jennu fuudhee ka'ee oduu isiin ijaazaa daayyummaa irraayyuu hin bahin baasaboora baasee fi ofirraa hawwala gara biyya biroo. Jaartiin isaa tun haraamas daladdu halaalas daladdu inni quban qabu birrii bichaa hojjettee itti haa ergitu malee. Dhagitee. Fuudhee gara biyya biroo ergaa inni biyya taa'aa Ofirraa isiin dabarsaa deemtee jechuudha. jira. Birrii bichaa laala malee isii hin laalu miidhama isii hin laalu. Tokko sanii. Adaawwan shamarran teenya ilmoo takka ilmoo lama dhaltee biyya dhiiftee biyya arabaa ciiftuu fi inni ilmoo san bira taa'a isiin deemtee daree. Inni ilmoo san bira taa'a isiin ammoo deemtee hojii hojjettii jechuudha wal quban qaban. Isiin achitti hamaa daladhee badaa daladhee birrii bichaa haa fidduu birrii bichaa haa argatu inni dantaan qabu. Sanumaa Tashanaffaadha. Eeywa tashanaffaadha. Dhibba keessa 40% yookaan 50% haadha manaa tana haadha manaa ofii tana wajjin haraamaan dabarsa yeroo dheeraa. Osoo fuudhin dur. Osoo fuudhee nikaa hin godhatin dura haraamaan waliin dabarsa. Eega nyaatee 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 wal fixaniin booda in fuudhama dhufe.